Nama tokko dhamaastee kaa'u jechuun itti balleessaa. Yoomin dhamaasee kaase caalaa irraa Dhamaastee kaasee jira. keessee hiitee taa'u jirtaan caalaa. Awwalaas dhamaastee fuute caalaa. Eegaa dhamaasee fuudhuu sanfaa kalaxaan qaba. Ammallee dhamaastee taa'u jirtaan jaalatee namni tokko karma zaatii 24 mana tokko keessa ishaan gurti ta'e taa'ee taa'utti hin jiru. Mee amma sirraa'uu taakkaadhaa dhiifama narraa tahaayii isin hundi. Mee maammata akkam jetta? Asirratti maal si fakkaata? Namuu ati Nama haasoo. ta'e Ati bari fifuu meeshaa namaati mee nama ta'ee kan dogongorru hin jiru beekadhu. Ni dogongorree ni Maaliif akka balleessee. jettan bahaa mana keenyaa jiin kan dura baasa. Ni baasa ati hayyamnaa wayin isaan dhiisaa. Baasi nurraa mana keenyaa. Kaabaa isin lachuu tuqaa. Yaa boo isaan daga Kai deemee kai bakkaan kai bikka duraa meeqsan naannoo Amma kanaa meeshaa mana firraa hin gadhiisuu deema Mee meeshaa. dhaggeeffadhoo isii maati manni keenya mana kaanii fi kaan seenanii ulaa kaanii fi kaan irra dhaabbatanii fi deebi'anii miti kai kaasii fi maammadu. Baa kaa kai naannoo xiqqoo wajjin dhaabaa. Asumatti na ajjeeftan malee gadi hin Maal ba'u. dhaabbanne boo dhaabbannee yaa'uun dhaabbannee dhaabbannee isin eegu. Dhiifama naa godhaayi je'etiin kadhachuu jira ilmaan Oromoos akka jiranitti namoota inni dhiifama naa godhi je'iin je'e guutuu isaanii tokko hin hambisu dhaqeetiin miilarra kufa ilaa hanga isaan naa saamaanitti caala caalaan haasaa hin qabuu isin wajjin hangaanii fi waaniin si gaafadhe waaniin sirraa xalabe tana galmaan geessee waa takka irra wal taanaa sharxii san naa guutte karaa gama bultii teenya achi dachaanaadha. Amma tabaabaa keetitti keekiyya hadiyyaan baabaa keetii fide caalaadhaa fi hadiyyaa fide wanni tuni qarshii dhagaanii beektanii yaaboo waan biraatti fiddellee hin jiinaa waan tana hedduu takkaan jaaladha akkumaan isa jaaladhutti mee caalaan attis godhu yaaboo Maali tun? qarshiidha. Wanni tun waan jaalalaati mee akkana taa'i mee laal onnee isaatti ilaala. Hin feetu. Sirraa baaseetiin si kaa'ee bara. Dhiisiif keekiyyaa baabaa keetii dhiisiif. Ni bareeddii baaba. Ee sirraa bareeddi. Waan dhalaan akka isaatu. Eegaa jaalarraa hin si kaa'e maaliin godhe waanumaan qabuun si kaa'e. Yoo manaafillee saamaatee jee tariiqati naa saamaatuuni. Mee maaliin godhuu qaba lubbuu namaatiin baasamu lubbuu tiyyaan baasa. Nama tokko ka as garagalee boo intala tan akkanatti viidiyoo jirtu keessa isin kadhachuu jirti dhiifama godhaa fi ja'uu isin agarre. Namuutu kanuma dhiifama kana nama gaafatanii ja'u akkamiin if godha ifiin muramoo ifiin fannisame. Mee akkaan ta'u natti himi Mahammad. Age mootu. Na uute na uute. Amma beekadhu shakkii ta'e waan qabaniif dhiifama caalaan dirqama beekadhu caalaan dubbatee dhiifama isiin naa gootee dhiifama olii goone sila akkas jechuu Silaa fedhan. tanaan irraa barbaada kaa duba Tana mee akkamittiin godha caalaa tana. Innis immoo warroota argitee miti itti balleessite sababa kiyyaa jechee itti balleessite irraa argitee miti. Mee maaliin tahaa maaliin godhaa tanaan na yaaddeesse. Mee Mahammad halliin maalii tanaan. Liin beekadhu warroota inni jedhe san dhiifama gaafachuu fi ammallee deebi'ee argitee akka caalaan dhiifama olii goonee. Eenyu? Maaltu si fide ati? Eenyu as seeni? Maaltu si fide manni Maaltu si fide ati? Manni si maaltu si fide akka kana gaafatu manni kun Way ayyo. Ee kiyya manni kiyyaa miti maaltu fide duraniif kiyya Seeni gaamma seeni bahii isin himati man. Faayidii taadha. Kottu kottu. Seeni bahii bahii isin ariisan baa isin yoo Yaaboo mee bagara si fide dhiifama naa godhi yaaboo. Dhiifama gaafadhu. Yaaboo dhiifama naa godhee gara bisi fide siin eegu jira akkaan mana kee keessatti itti dhaqu dhabeetiin yoon achi dhaqees nan dhiiftuu jeen Mana sodaa kiyyaa mi qaba. mana kanattuu barate dhufichi kee jabaadhaan siin jee. Maal akka Hayyee mee gurbaa na feete nyaachuu feete moo? Yoo feete Maal godhu feete? Mee maaliin godha Uleen sun waan sirraan oolu yoo gurbaa dhiiftee gartee Duba mee akkamiin tahaa dhiifama narraa ta'a yaaboo dhiifama naa godhaa. Dhiifama fi inni inni osoo if mataa kee dhiifama gaafa dhowwala. Namni if gaafatee dhiifama deebi'ee nama biraallee gaafachuu danda'a. Isin bara warra ifiifuu mataa keessaniifuu if waan qabneef barbaada if harkaa dura. Duba mee If maaliin jalaa baddanii jirtan sammuun keessan isin jalaa baddee jirti. Mee maaliin tahaa maaliin godhuu qabaa? Dubbiin dhedheeressinaa. Buutiyyaan if baasamu. Deemi miti akka nama tokkootti duratu soo tartiibaanii namni tartiibaanii yoo dhiifamaa fi akkaataa namatti deebi'us tartiibaan akka ammaa isin jirtan kanaa miti. Tamaam. Duba balleessa jee obboleettii atiis dhalaa hojii dhalatte akkamiin tahaa? Balleessee bar dhalaa hojii dhalachuun dhalaa hojii dhalachuun dhalaas dhalee qaba. Amma na dha'uu dhufte jeetiin rifadhe irratti. Bar yoon sii siime akkaataa gartee namni ati oliif kanarraa barbaadu maali? Caalumaan barbaada malee Caala wallahi waan barbaadaami. takka hin barbaadu. Ifi Caala nagee barbaadaami. nagee ee. Nagee ni barbaadaami. Ee, wallahi. Nagee karaa ilmi namaa itti buufatu namni nuti aadaa qabdi Oromoon waa hunda qabdi. Tanaaf safuu qabdi. Akkaataa ilmi namaa itti deeffatutti deeffatta malee caalaa yoo deeffachuu feetes yoo nasiiba keessa Rabbiin bishaanii midhaan keessa walitti hambisee jiraate ilmi namaa addaan isin hambisu. Adda baatanis addaan hin baatan. Dhageeffadhu ana kan hin siim. Akka nama tokkootti deemiiti bilisa ta'i dura firii ta'iiti sammuun tee jalaa badee jirti sammuu tee barbaadi if harkadhuuti. If harkachuun kun waan guddaa bara. If barbaadi durusoo if harkadhuuti san booda kootu caalaa barbaadi. Yaaboo Nama if harkatee nama lammataa barbaadan jijjiirameetiin jira jijjiiramee jira. Jijjiiramaa keessan bar dalagaan nu barsiisii. Mee maaliin godhuu qaba mee niin godha. Waan godhamuu qabu san if harkatte jechuun waan godhamuu qabu san beekte jechuudha. Mushaan sitti himee gootaa. Duba mee akkamiin tobbaleetii dhiyya. Bar si himuutti hin jira. Dhagees waan namni si jechaa jirtu akkana lamaa sitti himaa jira. Yoo gurbaa kanatti itti deebi'uu feete ati halliin tee caalaan barbaadaadha. Caalaa duuba caalaa barbaada. Caalaa isaa fayyaa feete moo isaa maraataa feete. Isaa fayyaan fada. Duuba wanni dhamaastee gurbaa as gubbaarra teessuuf sa'aa 24 mee natti himi halliin tun siif harri Maaliin godhe caalaan fayya qabaa maal taate? Maa fayyaa qaba caalaa namni fayyaa qabu akkanumatti hidhaa namaa roobama ta'ee akka takka namaa ta'a. Hidhee jira mana isaa Hidhaa jira. jiree hidhatee jira caalaan bobbee akkana jira. Duba maal taa'uu fada gaa mana. Akkamitti fiitaa uffata. Caalaan gubbaa fi dhorku. Durmaan taa'in. Kun onnee cufaan kanneen obboleettii dhiyya. Maali wanni ati itti keessa tun honiin kutamu irraa baafata daftee. Laa yaa borraan baasin adda kutuu jechuun irraa baasuuniiti mee taa'i. Irraa Akka baafatu. afaanii dubbadhu waan qabu ani. Akkami gaafaan ati wanni dubbattu tun maal barbaada? Ana abballeessee naa dhiifama naa godhaayi. Dhiifama nuti miti namni sii godhu. Duba ilmaan Oromoo jechuutti hin jiru obboleeyyan kiyya dhiifama naa godhaayi. Dhiifama mataa keetii dura dursoo if godhiitii badii keessan takkarra lama nama hojjedhu garsiisiiti. Akka nama tokko caalaa fi siifi caalaan kee dhimma keessan eegaltanii haasoytan. Amma ati bar bakka kana ammallee caalaa itti balleessaa jirta malee caalaa dhiifama gaafachaa hin jirtu. Nama tokko dhamaastee kaa'u jechuun itti balleessaa. Yoomin dhamaasee kaase caalaa irraa Dhamaastee kaasee jira. keessee hiitee taa'u jirtan caalaa. Awwalaas dhamaastee fuute caalaa. Eegaa dhamaasee fuudhuu sanfaa kalaxaan qaba. Ammallee dhamaastee taa'u jirtan jaalatee namni tokko kanuma zaatii 24 manni tokko keessa ishaan gurti ta'e taa'ee taa'utti hin jiru. Mee amma sirraa'uu taakkaadhaa dhiifama narraa tahaayii isin hundi. Mee maammata akkam jetta? Asirratti maal si fakkaata? Namuu ati Nama haasoo. ta'e Ati bari fiifuu meeshaa namaati mee nama ta'ee kan dogongore hin jiru beekadhu. Hin dogongore ni Maaliif akka balleesse. jettan bahaa mana keenyaa jiin kan dura baasa. Ni baasa ati hayyamnaa wayin isaan dhiisaa. Baasi nurraa mana keenyaa. Kaabaa isin lachuutu kaa. Yaaboo isaan dhaqa Kai deemee kai bakkaan kai bikka du'aa meeqa san naannoo Amma kanaa meeshaa mana firraa hin gadhiisuu deema Mee meeshaa. dhaggeeffadhoo isii maati manni keenya mana kaanii fi kaan seenanii ulaa taanii fi kaan dhaabbatanii fi deebi'anii miti kai kaasii fi maamadu. Baa kaa kai naannoo fi kaa baa. Asumatti na ajjeeftan malee gadi hin Maal ba'u. dhaabbanne boo dhaabbannee yaa'uun dhaabbannee dhaabbannee isin eegu jirraa bara. Ilaali. Dhaabbannee isin eegu jirraa fiiganii fiigichan baatanii. Beekadhu hin Asumatti na dogongore namni ajjeeftanii balleessanii ani gadi nama ta'ee kan ba'uu balleessine hin mana jiru Amma beekadhu. isin nagee barbaaddanii mi? Akkuma isin nagee barbaaddanii isin nagee barbaaddu. Ijoollee hin dadhabu. Dhiigaa isa keessa fayyadamti isin baasuu hin dadhabu. Karaa isin fayyadamti isin hojii deemnu. Ammaaf ijoollee nu gidduu jira. Nagiyaan yoo dhugumaan gartee caalaa bakka deebi'uu feetu taate isin atis yoo nagee wal dhugaa isin fayyadu intala tana fuudhii bahi. Eessa Amma fuudhee deeman? deemtee harri tokko harri deemtu jiru. Intala tana fuudhii Amma kana yoo gartee isaan gubbaan kana na nagee walitti uumuu feete. Intala tana fuudhii mana kanarraa baasi. Akka seera nama tokkootti kana Oromoo manguddoo ergattee deettutti manguddoo ergattee haa galfatu. Duba isaan na galfatamu naa galfatu. Sii galfachuu nama caalaa si barbaadaa jiru. Abboo dhalaan harkisee miidheera galfatuun hin jiru. Kunoo waan jiraati gaa. Kunneen jirtu. Waan jiraati gaa. Dhalaa qaxafaniitii galfatanii hidhanii taa'anii hin dhageenye malee dhiira ta'a dirqamaan fuudhanii waatti godhanii taa'anii hin dhageenye. Awwal maraa dhaga'u jira. Tana duriin jechaa jira yaara jechaa Tana jira. beekadhu ni sodaatte beekadhu. Sodaa malee amma wanni itti goote argitee mi yoo argitee ka bayyana isaa bayyanatoota qabu itti ka qabu taate yookaan immoo itti dubbatu taate na Namni dhiisuu nama hin badii ofii waan balleessu. Namni tokko nama sirraa ajjeesee balleessee jee manguddoo jaarsa if dura ergee Oromoon jaarsa qabdi jaarsi san dhufee Duba san qaanyiidha kaa. akkamiin qaanyiidha. Isumaa sanaan dhufee na Sirrii galfachuu gootee qaba. galfachuun qaanyii mi qaanyii rabbi irraa hin qaanfanne ilma namaa maaliif irraa qaanfatta? Akkam jeetiin Kana namni galfadha. harkuu rabbiin si harkaan jiru. Yaa Rabbi. Na harkanii mee akkamiin ta'a haala kamiiniin dhiifama gaafadhee namni kun dhiifama Barri natti godha. reefu amma durallee waan jette beekta namatti illee hime namuma anaaf isa jidduu argiteemi hallii takka laalu dhabee. Namni namni tokko ati namni tokko kufee harka na qabaa jee ati harka nama kennitee nama harka si qabu jedhamta addunyaa kana. Nam tokko hawwan taasisu jiru. Namni Kijiba haasida. kijiba si Haasida. Namni dhabamee namuma argiteemi anaaf isa addaan dhiibu malee nama anaaf isa Maamma tokkicha malee argitee. dhabe nama Maammadis tokko si jaalatee jaalatee si jala deemaa hin jiru. Nu balleessuuf deemu malee nama tokko Maamman qabee taamata malee nama adda nu facaasuun dabe. Atuu ammoo oggaas dhufte kana laata diirrifadheen bakkaan taa wal ka'e rifaatuu Ay, way isii Caalaa waan fuudhuu dhufte rifadhe. rifanne maamman. Rifadheeru. Caalaaf ijoollee fuutee mana gogaa keessa taa'e jettee deemuu deemti akkam ta'uu deemti na dha'uu Maa fuutee deemti isin baasti. Caalaa Ani eessaan fuutee lafa hin deemee? deemu caalaan mana isaa jira. Baatee mana kee bikka duraan dhayitee baatee saddeet guutuu dhaqaa turte san dhayita bikka haasawaa. Yaafoo ani mana hin qabu. Bikka Manni biyya odeeffannoo kanaa dhabde si meeshaa kenna. bitadheetiin dhufuu deemaa. Eessu meeshaa bitatti? Amma Askaa. dhageeffadhu Maal yoo- meeshaan qabu yaala lafa rafa sin jechaa Kiyya kaa. Meeshaa kee ta'e achumatti irra galta deemtee takka yoo fedhe kabiraa irra fuutu. Ani Caalaa hin tokko fadhu. kophii si yaa godhu obboleessi Asu. kee haasni bitu suuqarraa. Aboo kan biraa kan fuutu hin jirtu na fuutee dhaggeeffadhu. Mee maama akkamitti hin ta'u? Dhalaati. Akkami balleessaa Nin balleessite ammallee haa. Balleessaan balleessaan maa balleessan jennee. Balleessan araaramu Ilmi qabdi. namaa balleessaan araara qabdi ni beekna nuti kana hunda. Sa- Ilmi namaa ni balleessaa balleessaan garuu araara qabdi. Araarri san garuu akkaataa qabdi. Saa heera qaba. Akkaataa qabdi. Obboleessa kanatti dubbatu Heerri isii wanni isii godhaa jirtu amma amma yeroo Maal ammaatti balleessite? caalaa Dubbiin na dubbatu kana kaa anta biraata mataan ooftee Hin jirti. gargaartaa kan biraan dhaqee isa ijoollee duratti narraa qabee. Osii dinqaa. An deemaan jechuu jiran didanii taa'u jirani. Dirqiin qabee taa'u jira Karaa kaabaa. deemaan jeen. Ee asumatti na Deema gara deemte, deemte, ilmaan keetitti gara Fuudhii keessa bikka duraan dhabde bikka qabdee dhabde fuudhii keessa kan beektu ati Asumatti na Aboo asumatti galcha asumaa manni isii kan qabdu onumaan haa galanii. Laafu mana si manni kun eegee isiin deemte kireeffate jaalala. Dhageeffadhu waan dhufte Mana takka waliin qaban mana waliin qaban diiganiiti isaan lachuutu adda deemanii jiran. Wanni isaan wali qaban hidaa fi keekiyyaa yoo hin ta'in. Duba eessaan dhaqamee mana Duuba namni haadha abbaa biyyaa jira. walitti qabu kaname addaan deemamee na bu'atu yoo jiru. Duraan adda deemanii bara san rabbii qism. Amma dachaan qalmaas deebi'ee. Baay'ee. Wanni ati beekuu qabdu hanga qismii isaa hojii jirtu ta'a. Addunyaa kanarraa waan jiraattu qabda. Saa olaalaa bishaan midhaan.